warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Kunoo gaa akkasuma dachaan ni jira alhamdulillah rabbil aalamiin. Kunoo gaa obboleessa kiyya kaniin isin jee eda shariif bira bulee kaniin isin jee kunoo isaa eda kunoo akkasi gaa mana hakimaa bira bulanii Fuwaad. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kunoo har'a as geenye Shariif amma durallee hedduu hedduu takka isattillee wanna taanee turre amma immoo dhukkubni gaa rabbii qaba isa dhukkubee anilleen kunoo if duuba hin deebi'u jeelleen isuma bira jira ammallee kunoo mana hakimaa naqee dhoosuudhaaf guyyaa kamisaa Waa hunda finneefii kunoo eda isa bira bulee amma ganama kana qaaxiraan na ajjeeste khalaas dhufeetiin rafa je'ee dhufe. Akkasitti gaa kunoo Oromoo teenya bakka jirtanitti Shariif kana obboleeysa keenya qaalii isiilleen kunoo obboleeytii tiyya qaalii akkasumattiin bira dhaabbachu jira. Du'aa'ii naa godhaafii bakka jirtan hundattuu bakka jirtan hundattuu du'aa'ii godhaa hedduu hedduu Shariif kana ni dhukkubaa doktoorrillee yeroo meeqa edanu deebi'e akkasitti inni i boyaa hedduu ni boya sanii jecha hedduu takka wallaahi du'aa'ii nu godhaan isiniin jaa edo wallaahi Shariif hedduu dhukkubee bar anaan teenya. Yaani yaani gisuma ciisetti bara asittu bara inni halkan halkan ni Doktoorri booyaa achitti bara. yeroo meeqa nu deebi'e achitti khalaas waan goonu dhabnee gaa itti yaame. Hayyee. Obbo lama moo akkana deebi'ee haa waan godhu maaltu jira ree? Hoggaa itti deemu san kan waan numa dawaa Akkuma kanneef duraa marfee sanitti kanneef akka marfee kanneefi khalaas akka isaan dhukkubne. galgala boru jaahisa taataa waa hunda jeeni waan takkallee hin yaadin jee isaas jajjabeessee wanna jee inni hedduu takka garuu rifatee jira ni beeyta. Wallaahi anuu na rifachiisee khalaas ka maaliif waa godha qaaxiraan nu jeestee balaa xaabii bakki irra ciciisan tun. Aywa sah dhuguma. Akkasumatti ni ulfaata dhuguma nama bira buluu jechuun hedduu namatti ulfaata. Hedduu ulfaata wallaahi. Kun jechuun waa homaa takka hin qabu. Ammallee ni Nama wayyaawa waan ifiitu takka illee wannan jiin ni wayyaawa. eber Ni fayya namni abbaan tokko dhukkubsateef namni hin du'u yoo rabbiin si jeese malee ilmi namaa hin du'u ni beeyta. Saniif waan takka illee hin yaadiin kun osuma bira jirra nutiisi. Waan takka illee hin jiin tamaam. Qaaxiraan wallaahi haayina gootee waan takka hin rafne akkanumatti hin ta'aa bulee bara. Asittuu isa durumaanuu bari inni giseen an asitti isa bira bulu mana keessa gisee rafu jechuudha shariif halkan bar ni booya. Yaani ilaal gisee takka dhukkubni isaa kun itti cabaa yeroo itti cabe san hirriiba ajaa'ibaa isa raffisa. Yeroo immoo itti ka'e ni iyyisiisa hidda kanaa siin na dhukkubaa siin na dhukkubaa Qaama kana bikka sii himee bikka si dhiisu hin beeku. Bas inni qaamuma guutuu na dhukkuba je'eetuma dhukkubbuma fixee akkasii alaan aluu ture duuba gaan dadhabuun turre hoggaa inni akkasii booyu waan inni kanaarra kaayaa kiniina yaani dhukkubbii kana agarteemi kanaan abbaa takka obaasa gisee xiqqoos mana dhukkuba na dhukkuba jee qaama kana if dhaggeeffatu yaani isa raffisa. Asuma daqiiqaa takka isa raffisee asumatti isa kaasaa raffisee isa kaasaa Yaani haala jabaa keessa kutee wanni kun hanga duraa sanillee akkanaa miti jechuudha xiqqoo irraa Waan laafa takka ture ta'u dureen kalaas san. furmaanni dhufe ni beekta. Namni takka dhibee si dhukkubeef dawaa argachuu jechuun waan guddaadha. Saniifuu waan takka illee yaadin amma qaaxiraa nuun ajjeessee jirti beekta. Ganama akkasitti deemna kaayee wajjini. Keetiin rafa firraa tamaam. Hayyee deemna. Nagayaan bulaa tamaam. Hayyee. Akkasuma haa daawwattoota keenya kun akkuma agartan kana obboleessa kiyya isa bira bulee dhufe jechuudha. Bikka kana gaamee wanta kana bara an amma bar kana dhibu dhukkuba shariif qabe kana rabbiin adawwii teenyaa rabbiin hin qabsiisin. Wanta agartee mee gisee si ka'e dhukkubni kun laal akkana lafarra si ari'a laal. Laalaa inni na laalatu sin jaa lubbuu isaa yeroo san if hin beeku guyyaa takka dhugaa osoon akkana bira taa'u jiru jechuudha. Ablee ibidda keessa kaa'ee an ka inni if gubu natti hin fakkaanne mee bikka if gube san giseen bira dhaqee isin garsiisa. Bikka inni if gube san akkana laaffi qabeetiin ilaal. Ableen tun akkana cicicici jettee keessa deemtu inni ittiin dhaggeeffamu. Bas anuu keessa cinaa jirtu qaamni kun nololeetiin hay maaliif akkana if goota lolicha qaamni kiyya nolole jechuudha. Maaliif akkana if goota jeetiin hoggaan harka isaa kana qabu kun natti hin dhaggeeffamuu siin jala qaamni isaa kun akkana laal. Ableen diimtuu tun akkana keessa deemee foon isaa kun akkanatti ajaan ancoraan kiyya na lole inni natti hin dhaggeeffamuu naan jee ajaa'iba jeetumaan firraa use akkasuma dhukkubni isaa kun yeroo itti ka'e if hin beeku jechuudhaan lafa tanarra akkana isa ari'a isa ari'a yeroo itti ka'e hoo hirriiba guddaa ajaa'ibaa kana itti gadhiisa yoo mana kana akkana gubbaa guurtee deemteen amma waan isa cinaa jiru yoo akkana guurrattee deemteen yaani if hin dhaga'u jechuudha an dhukkuba akkanaatis takkaatis waan agarree bas dhukkuba ajaa'ibaati waan akkanaa kana rabbiin aduwwii teetu hin qabsiisin dhukkuba namarraa si hambisu nyaachuu hin dandeessu qaama dhiqachuu hin dandeessu mana fincaanii gisee seente harka keetiin fayyadamuu hin dandeessu namaatu yaa'anii bikka kana si ol qabee si dirqama maa dhukkubni akkanaa rabbiin adawwii teetu hin qabsiisini garuu ani asirratti maaliif akkas ta'e yoon jee dhugaa istaafurlaa yaani rabbi wajjin hin deeggaru jira jechuudha garuu istaafurlaa raadiin wanta kana laala fayyaas rabbiitu harkaa qabaa jennee nuti itti amanna. Dhukkuba kanas rabbiitu harkaa qabaa jennee itti amanna. Wahuma rabbiin fide kana lameenuu nuti maal jechuu qabna? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Namni iimaana qabu jechuudha. Akkasitti alhamdulillah rabbil aalamiin jaa. Ani immoo gara kiyyaan dhugumaa Shariif gisee akkasitti dhukkubsatu yoo inni hin jennellee ani hin jaa. Yaa rabbi alhamdulillah fayyaa siitu harka qaba. Dhukkubaa siitu harka qaba. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Subhaanallah rabbiin kun jabaadha waan inni nurraa qabee taa'uun hin beeynu. Akkasumatti hoggaa si qabe jechuudha rabbiin kun yaani dilii tee tana akkas jechuu turan ganna keenya ni dhageessu tana. Rabbiin nama jaalatu dhukkubsaa maaliif yoo jette yaani dilii tee tana sirraa hir'isuu fi rabbiin si dhukkubsaa jaan gandi keenya. Dhuguma mumkin shariif ni jaalata dilii waan inni dalagee san waan beeku. Tanaaf wanni rabbiin akkana dhukkubsa dhugumaa yoo waan balleesse jiraates rabbiin isaa haa araaramu. Akkasuma daawwattoota keenya anama bikka kanatti bikka shariif bu'ee jechuudha. Amma shariif waan boru guyyaa kamisaa jechuudha. Amaliyaa ta'u jechaa fi asirrattiin isiniin jaan namni shariif beetan ka inni aarse ka jiru afoynaan illaa shariif isiniin jaa an bikka shariif bu'ee afoynaan illaahin isiniin jaa isinilleen akkasumatti yaabboleeyyan kiyya namni shariif beektan yaani isin aarse afoynaan illaa jaa akkasumatti hingaa shariif gisee mana hidha mana haakimaa san dhaqu qaama isaa dhiqeetiin isa xahaarsisiisee yaa shariif rabbitti amanii shahadaa qabadhu Salaata kee rakkaa lama salaati tawakkaltu lillah jee dhuguma inni salaanni itti jabaate jechuudha. Nama istinyaa godhachuu hin dandeenye salaanni itti jabaata garuu akkasumatti nan salaachise jechuudha. Tawakkaltu alallaa je'i yaa shariif gisee seentus shahadaa tee qabadhu jeetiin itti jajjabeesse. Alhamdulillah rabbil aalamiin waan hundaa'u rabbiitu harkaa qaba. Akkasumatti yaa yaa daawwattoota keenya viidiyoo keenya kana sheer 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 waliif godha. Koomeentii illee nu barreessaa, hamilee nu kenna, na jajjabeessaa. Akkasumatti nuti Oromoon wal malee maal qabna? Mukni illee baala qaba. Wallaahi hedduu takka illee galatooma koomeentii gisee isin keessan illee Comment teessan nin dubbisa wallahi hedduu takka galatoomaa dhuguma akka isin baantanii garuu sheekha isin jettan san itti hin finne sheekha abu yamanii tokko itti fidee garuu inni itti naa qaree quraan itti qaree quraanni sanillee gaa yoo rabbiin fayyaa sii godhe malee waa fayyaa hin taanee fi isa wayyisne jechuudha. Dhukkubni isaa kun gaa subhaanallah baqeessa malee waan hin fayyine jechaa fi kunoo akkasuma shariif mana hakimaa jira isinitti hin dheeressu. Du'aa'ii godhaafii yaani hamilee nuu kannaa anaafillee hamilee naa kanna niyaan tiyya hedduu hedduu na cabxee gisee isaan naan jaan yaa hanaa bikka kana amma obboleessa isaa amma abbaa isaa gisee naan jaan an hedduu takka niyaan tiyya na cabxe garuu waan rabbiin fide takka alhamdulillah jechuu qabda laa subhaanallah rabbiin halkaniis fidee guyyaas fide laa itti amanuu qabna Amma alhamdulillah hedduu duraa takkaan boo'uu ture. Amma garuu hin booyu hedduun booyeesi humaa takkaas hin finne waan adda addaatis ittiin fidee osoo shariif isa fayye jechuudha. Dawaan sheekaa narraa nafnee kiniinii nafnee shukkuummiin ijoollee teenya ta'u Oromootti yaamee as keessatti isa shukkuumu irraa nafnee wanni takka irraa nafnee jechuudha osoo ka fayyu ta'e yaani kanaatu shariif fayyisaa jechuudha. Garuu inni shariif ka kana fayyuu miti jechuudha dhukkubni isaa Mumkin Rabbiin amaliyatti sababa godheefi fayyaa na fakkaate. Akkasuma egaa yaa daawwattoota kiyya isinitti hin dheereessu. Wallaahi galatoomaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Abbummaan feetanuu wama feetanitti amana. Feetan kiristaanataa feetan islaamataa. Nuti maal wali qabna? Oromummaa takkitti wali qabna. Maqaa Oromummaatiin na cinaa dhaabbadhaa hamilee naa kannaa koomeentii na godha. Kanaanillee na keessummachiisa. Akkasumaatii hangaan gaa waan narra gaheen isin biran gahu. Horaa bulaa deeggaraan isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.